Onnooti gaa biitti teessan boo biyya barakaatiin siin jaa boo rabbii isin haa barakeessu boo. Wanni isin qabdan cufaatu haa barakatu. Onnoo dirree dawarraa rabbi nu fideetitti riskii takka laffaatii malee gurbaan kun islaamoo fedhe. Awoo gurbaa kanaan maal jettaniin? Takbiir! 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 Eenyu siin jaan? Taaddalee Miliyoon. Taaddalee siin jaani? Amantaa islaamaa qaybaluuf dhufte? Mee maaltu si fide yaa Taaddalee amantaa gara islaamaa tana mee tana waa xiqqoo takka nuu himi. Wanni inni amantii islaamaa qabachuu fedheef manaa mana garee. Manaa mana agaree jaa. Sagalee teessan ol fuudhaaf shit. Manaa keessatti halkan 3 manaa mana garee ture. Haya. Yoonii fi amantii tana qabachuu baatte ajjeesaa jedhanii iyyeetii halkan 3 manaa magaree saniif hin dhufe jechuudha amantii islaamaa qabachuu fedhe. Aboo maal jettaniin? Manaamaan halkan 3 agaree amantaa islaamaa qeebalii naan ja'ee yookaanuu ni duutaa naan jennaaniniin gara amantaa islaamaa dhufee je. Namni amantaa tanatti si dirqe wayii jira yaa Taaddale? Jiru fedhii. Wayii shuguuxii si qabne? Hin qabne. Aboo callaan harkadha jettee dhufte Taaddale? Lakkii. Aboo intala takka boo ta kaarramillee khaxarii takka agarte intala bareedduu takka agartee dhufte yaa Taaddale? Lakkii rabbiif jechaan islaamaa dhufe. Aboo rabbii jechaan dhufe yaa bar. Eega akkas taate gaa yaa Taaddale gama rabbiin baga amantaa dhugaa ta'eetitti si deebisee sin jaa obboleessi kee Hakiim Hassanii. Eeganaa jecha san afaan Arabaatiin jenneetiti san booda afaan keenyaan walii hiiknaati akkam jetta? Haya. Ashahadu. Ashahadu. Allaa ilaaha illallah wa ashahadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Aboo islaama yoo jira boo maal jettaniin? Baga rabbiin gama amantaa islaamaa si fide maqaa isaa kana hoo maqaa isaa kana hoo maqaa isaa kana maal jennan? Aboo dhaabbadhu haalaal takka jenna aboo rabbiitu jira. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mee uku takka sallu ala nabi. Hadiisa sheekoliin lamaan odeessan keessatti maqaan rabbi biratti akkaan jaalatamaadha. Abdurrahmaanii fi Abdullaahii je aboo isa kanaaf tokko ka dabare tokkos masgid Xaaliyaanitti bar narratti islaama yoo bar. Saniif Abdurrahmaaniin baaseef isa Abdallaa baasneef bo. Takbiir! Akkam jette boo sii ta'ee maqaan kun? Aboo jettee Taaddala? Aboo an Taaddala miti Abdallaadha naan hin jettu? Barakallahu fiik. Ta'i rabbi si haa gammachiisu. Rabbiin isaan hangafee nu cufaatiifuu rabbiin istiqaamaa rabbi nu haa kennu.